Yaa ilmoo kan koo waan hin jiraachisu hin dhabe rabbiin kun arga. Waan hin qabu fixadhee kunoo zakaa biyyi naa buusee jinnaan jiraadhee yoo naga uffatattii kana immoo laa ilmoo kan kootu naa kennite kennadhee yoo. Amma immoo ciisirratti hafee nama yaa abaluu koo hin qabu waan hin qabu immoo nan fixadhee dhukkubsadhee hadha waggaa 3. Hadha waggaa 3 ani immoo gabaree ergasii nan kutadhas nan aramadhas nan jireeffadhas nama namaa kennu malee nama namatti waa fudhatu miti. Ijoollee koo rabbiidhaati na gargaara. Amma immoo waa hin ofittiin baluun dhabe gaayaa. Gaayaa ammas hin dhufe kanaan biyya naa buusu maskiidatti naa keenaan ani makiinaa taa'ee dhufe rabbii kun arga. Kafalattii kana rabbi irratti haa fudhatu. Wallaahi. Lubbuu kan koo cuusii immoo seenuun of baay'eetan dhufe. Ergasii immoo mana hakimii dhufeera mana yaalaa dhufeera. Ergan galee natti jabaatettu waan hin deebi'uu dhabe waan hin deebi'ee dhufuu dhabe farankaa dhabe. Waa mala wayiitii immoo miti. Mala wayiitii miti rabbiin kun arga. Isa ammaala lubbuu keessa hin jiru utuu mukarra ciisuu amma na fidde ijoollee. Kanaa mannaa ga'e na qaqqabe malee jaalladhee mana kootiin baane. Nafsee kan koo hambifachuudha. Ijji keessan maal sin ta'e? Ijjan koo moo? Akka saambaa naqarsaati. Saambaa naqarsaati? Ijji keessan duraan nagaa ture? Nagaa. Sanaan duratti nagaa. Nagaa turtan? Nagaan ture. Nan qotadha nan hojjetadha. Nagaan ture. Amma immoo kanatti haguugee na dhimma jechuudha. Amma hin badee ijji keessan? Hin banne agartuun hin mul'ata hin bilchaate malee. Hin mala'aa? Hin mala'aa siin nama laala. Hakimni maal isiniin jedhe? Hakimni alasii qalanii keessaa baasaniiru. Deebi'aa kottaa innaan waan hin deebi'ee dhufuu dhabe. Sana booda akkana taatan? Sana booddeen akkana ta'e. Abbaan keenya kun godina Jimmaa aanaa Omoon Addaarraa gara kana dhufanii nama qotatee maatii jiraachifatu turanii amma garuu baay'ee rakkoo hamaa keessa jiru. Kanaaf na iyyaafatanii beellama yeroo dheeraa booda na bira dhufanii abbaan rabbi isiniif laaffisee waan dandeessaniin gargaara. Namoonni gargaaruu hin dandeenye immoo viidiyoo kana sheer gochuun namni biraa akka gargaaran taasisa. Galatooma ulfaadha.